ሽርሩ ሽርሩ ቆለፍ። እሺ ቆለፍ ገድቀ። Beeko, kootu kaatee qollaf barrii qilleensaa hin qilleensaa wantidha. Dafi dafi. ሽሹ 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 ባባ ረፊ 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 ሽሹ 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 ሽሽርሩ ሽሩ ሽርሩ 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 ቆለፍ። እሺ ቆለፍ ገድቀቤት ቡና lafa kaawwadhu minxaafii kan. Tole, ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mulunaa Family, jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti, galata Waaqayyoo isinii jechuu barbaada. Daawwattoota keenya kabajamtoota, daawwattoota jaallatamtoota Leensaa Mulunaa Family, jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti, hunduu nagaadha, galata Waaqayyoo isiniin jechuu barbaannaa. Daawwattoota keenyaa, mucaan nu rafuu didee, viidiyoo hojjedha jedhee mucaan na rafuu didee, irribni qabeetu akka salphaatti rafu mucaan koo isiniin jedha. Kun amma raffifadhee jira jechuudha. Tokkoffaa harma hoosiseetanii jechuudha. Harma hoosisee jira. Akka inni deefatuuf asiyoolee qabee jira jechuudha. Yeroo daa'imni hootee kaate mataa isaa asiyoolee qabdaniit akkanattiin akka inni jedhee deefatu gootu jechuudha. Kanarraan kan hafe immoo innaan rafuu dide yoo dirqama raffisuudhaaf akkasittiin qabattanii mana keessa deemtuu jechuudha. Galata Waaqayyoo inni kanaan naga'e, inni amma uffata isaa miiccee gale jechuudha. Tokkoffaa deebisii laadha. Obboleettii barana koomentii irratti maaliif miiccitaa albaatii Leensaa daappariitti niituu jettanii jechuudha jetteef jechuudha. Deebiin koo daapparii bituu wallaaleeti miti, dibbiteera daapparii እንደውም ishigi isaatiin hin bite jechuudha. Mudunaan chirchaaroo ishii kana bituun hin barbaachisu jedheetu wanti isaatiin bitamee jechuudha. Sababbiin isaa jechuudha har'aa boree bituurra wanti umsaatiin naa bitamu jedheen naa bitee jira jechuudha, galata Waaqaa. Garuu daa'imatti daapparii yeroo kana nuffifamu jechuudha. Daa'imni dhiiga waan ta'eef jechuudha. Ganaa ji'a 2 guunne, ji'a tokkittiidha. Kanaaf daapparii yeroo kana ittiin hidhamu jechuudha. Amma raffifadheen dhufa tura. Daawwattoota kiyyaa, egaa akkuma nama isiniin jedhee daapparii bituu dadhabee miti, daappariinis bitamee ni jira. Garuu immoo jechuudha daa'ima ji'a 1 hanga guututti daappariin ittiin hidhamu carqiitti itti hidhama jechuudha. Carqii haphii wayii tirra bu'a malee borumaafuu bara daappariin ittiin hidhamu jechuudha. Dhiiga wanta ta'eef jechuudha. Sirrii miti jechuudha daappariin daa'imaa fi jechuudha. Kanarraan kan hafe immoo daa'imni maal akka barbaadu, keessummaan natti dhufaa jira, biiftuun buna miicciti. Keessummaan dhufaa jira jechuudha, buna kaa'uudha jechuudha. Keessummaan yeroo hundumayyuu dhufa. Takkaa keessummaan mana kanaan dhabamne jechuudha. Kanaaf achi ilaalaa jechuudha. Mulunaan dhufaa jiru naan jedhe. Kanarraan kan hafe daa'imti yeroo hootee quufte dhaggeessanii raffisuu otoo hin ta'in asiyoolee qabatanii asirratti akkasittiin akkatti dugda ishee akkas rurrukutuuf jechuudha. Yeroo sana indeefatti jechuudha, garee lapheen ishees bal'achaa deema. Wanti hunduyyuu wantooti suni insifaa fi sifaa'uufiinis gaarii miti, xiqqoo yoo baheef gaariidha jechuudha. Bulgaatiin gaariidha, bulgaafatti. Lammata immoo yeroo ciiftu daa'imti akka dhalatteen namoonni baay'een mataadhaan akkasittiin ciibsu jechuudha. Mataan ciibsuun sirrii miti. Bukkeetti gaggaragalchaa fi jijjiiraa fi har'a bitaadhaan yoo ciiste borummoo mirgaan, mirgaan har'a yoo ciifte borummoo bitaadhaanii jechuudha, akkasittiin malee. Yeroo hundumayyuu bukkeetti ciibsuunis karaa tokkitti sirrii miti jechuudha. Lapheedhaan yookiin duddaan yoo ciibsan immoo akkasittiin jechuudha. Sirrii miti, mataan ishees wal caalaa dhufa. Wanti dhudduu sunillee yeroo baay'ee ba'uuf dhiisuu danda'a. Yoo ba'u immoo gurratti nam'uu danda'a, gurra duuchuu danda'a jechuudha. Isa kana hubadhaa warri daa'ima ganaa daa'ima horachuu barbaadan jechuudha. Xiniqqaaqee isa kana gochuu qabdu jechuudha. Daa'imti waan baay'ee barbaadde, xiniqqaaqee baay'ee barbaadde jechuudha. Kana hin qorraa, bubbeen isaa sabadee amman uffata miiccee ol galee, uffata mucaa jechuudha. Yoo xiqqoodha garuu daappariin itti dhamma, ji'a tokko guuteera waan ta'eef jechuudha. Ji'a isaatti garuu yoo keekii hin binne, keekiin ganaadhuma eeggadhaa isiniin jedha. Warri keekii hin binne leensaa jettanii keekii nan bita ganaa. Kana lammaffaan immoo keessummoonni koo dhufaa jiru yoo ta'e mudunaan fiduu deeme. Misaan dhiyaatee jira. Laaqanni kunoo dhiyaatee waxii ho'isaa jira jechuudha. Waxiin eenyu ta'aa jira? Bunni miiccamee jira. Kunoo akkuma isin hin agarsiifne garuu viidiyoo biraatiin walitti deemna, isarratti rakkoo hin qabu. Like, share, comment gochuun dagatina. Chaanaala kanaaf haaraa warra subscribe godhaa isiniin jedha. Biiftuunis hojiirra jirti, kunoon hojjetti, barumsi eegallee kunoo boru eegala. Torbee lamaaf dhaabbatee fi tureeyyuu erga xiinqanni bahee jechuudha. Qormaata hojjetanii erga ishiin mana teesse baay'ee tokko natti tolee jiraayyuu. Boqonnaarra turtee, boqonnaan ishiis immoo anaaf gaarii ture. Kana boru eegalu jechuudha. Warri mana kiraa keessa jiranis ijoollee barattoota turanii deemanii turanii har'a naadacha'anii dhufanii jiru jechuudha. Kanarraan kan hafe immoo laaqana yeroo nyaannu walitti deebinaa, nu faana turaan isiniin jedha. Daawwattoota keenya, gudii taanee maabiraatiin dhufuu dinnaan buxbuxoodhaan nyaanna jechuudha. Maabiraatiin nu daalaa bade, buxbuxoo fi raafuun nyaanna kuna. Waxii yoo wal ga'uu dide, eetan keessummaan dhufuu dide. Maal goonaree, misaa dhufaa jirraa jedhee mul'inaan bakka lafaa wayii deemanii nama lafa bitatu wayiiti dawwalame. Shirooyyee koo, bareedaa koo, lubbuu koo, jaalallee koo, shiroo koo, waanoo maaloo koo, shirooyyee maaloo isinitti jecha qabdanitti dabalaa fi shirooyyeedhaa fi shiroo koo jechan qabusiif, shirooyyee koo, danda'aa koo, appitaayitii banaa koo, appitaayitii jaalalaa banaa koo, shiroo koo, jaalallee koo, waan hunda koo, lubbuu koo, tiruu koo, keessa garaa koo, kulaalitii koo, laphee koo, maaloo koo, uffay kaa, shiruyyee koo, shirulee koo, የኔ ፍቅር፣ የኔ ማንቁርጥሴ፣ የኔ ብቁርጡሴ፣ ወይኔ ሽሮ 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 ሽሮ፣ shiruyyee koo, qal'aa koo, furdattuu koo, maaloo kaa, appitaayitii banaa koo, bareedaa koo, lubbuu koo, waan hunda koo, shiruyyee koo, shiruttuu koo, maaloo jechan siif dhaba, shiroo koo, shiruyyee koo, bareedaa koo, maaloo kaa, jecha maaliin si ibsu, shiruyyee koo, shiroo koo, appitaayitii banaa koo, biddeellaataa koo, tiruu koo, keessa garaa koo, kulaalitii koo, waan ofii koo, ija koo, gurra koo, harka koo, luka koo, biyya lafaa kanarraa hundumarraa caalchiseen si jaalladhanu, eenyuun hin jaalladhu si caala, shiruyyee koo, dubbii soba hin qabne, qurxii, shiruyyee koo, shiroo koo, bareedaa koo, jaalallee koo, waan hunda koo, shiruyyee koo, anuu si jaaladha, anuu siif du'a, anuu maal maal siif ta'a. Isinis jecha qabdan itti naaf dabalaa maaloo, jechan irraanfadhe yoo jiraate itti naaf daddabalaa maaloo. Hundi keessan ijoo koo, daawwattoota koo, maaloo shiroof jecha qabdan itti dabalaati naaf ibsaa maaloo, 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 maaloo. Shiruyyee koo, bunnaa buna koo, maaloo koo, buna kiyya. Bunni kiyyas kun asumatti miicamee taa'ee jira. Daakuullee asirratti naqee jira. Argitan akkuma kana. Isaan itti dadhabee miicaa walitti daakuu naqee ani isin da'u. Maaloo jecha qabdan itti naa dabala. Ani jechi nan qabu ammanuma jechuudha. Jejjedheera waan an beeku jechuudha. Isinis immoo jecha qabdan itti naa daddabalaati. Shiroo koo, maal koo, lubbuu koo, keessa garaa koo, tokkicha koo, ija koo, kulaaletii koo, honnee koo, garaa koo, tiruu koo, marmaan koo jedhaati itti naa dabalaa. Maaloo jecha qabdan shiroodhaaf itti dabalaan isiniin jedhaa. Shiroo warri jaallattan jecha itti naa daddabalaa diraa keessan. Shiroo keessaa immoo timaatimiin jaaladhe. Timaatimii koo. Uff, fayika jechan dhaba kunoo. Jechuman dhabaa shiroodhaaf jechaan qabu. Biddeen kan namaa laatu shiroodha. Kanaaf isinis jecha qabdan itti dabalaatii maaloo kaa jara koo, maaloo jara koo. Isinis jecha itti daddabalaatii. Tiruu kootinni, kulaalitii kootinni, maaloo kootinni, keessa garaa kootinni, kulaalitii kootinni, shiruyyee koo, waan hunda koo, maaloo koo. Akkuma itti jaalladhu si jaalladhu shiroo koo. Maaloo akkamitti si ibsuu laata? Uffay.